Aboo mee kootu har'aan tana Abbaa Duulaa tokko ziyaarraa. Abbaa Duulaa jette? Hayyee garuu kijiba isaa dandeenya yaa'u. Kijiba isaa? Maal goone jettee nama gorsina malee. Intinni qabar yaaki? Hin dandeenya. Maal goone? Mee haa ta'u nama keenya silaa maal goonaa miti. Wanni goone hin jirtu. Hayyee. Akkasii atis gorsineetuma gartee waan dhugaadhaa ittiin mee biraa deemna har'aan tana. Akkas irra wayi irra wayi jaa'e. Abbaa Duulaa. Oh. Hayyee. Akkam akkam jirtu lafeetii ati nagaa. Naguma Abbaa Duulaa. Jirtanii. Fayyuma. Maal maal dalagaa taree maal Boolla kana qotuun jira. Maal goota maal jira buufe. Boolla kijiba. Kijiba itti dhaaba jedhee boolla qotuun jira. Kijiba. Kijiba itti dhaaba. Maal? Maaltu sirraa bitaa kijiba dhaabdabboo? Maaltu sirraa bita? Halkanii guyyaa kijibni kiyya bilbilli kiyya biizii miti. Kijiba namni nurraa dhumee kijibni dhumee diyaaspooraa kana keessa kijiba fixannee dafii ergi jedhan. Biiziba sabdaati akki hin jiru. Ana namichi durii naa fidullee hin dhaabe. Asuma dhaaba jedhee boolla tana keessa. Qabamee afachuu? Boolla tana duraan maaltu keessaa Dhugaatu keessaa buqqa'e. Dhugaa asii buqqifne. Dhugaa buqqiftan? Dhugaa asii buqqaatee kijiba dhaabuu jiranii. Ayaya. Sanii boolla qotaa jira. Bareedumaa miti re'oo dhaabe kijibaas. Ofii osoo dhaabdee irra wayyu. Kijiba osoo asii dhaabu osoo hin ta'in dura osoo ofii dhaabdee irra wayyu.